Ashama harkifuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Waan obboleettiin teessan nagaa koodha maatiiwwan daraartuutu akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'anitti dabalama anillee maatiin isinii ta'a kutaaf amantaa waliin konnu akkasumas warri maatii naa taatanii jirtan guddaa tokko galatooma kabajaanan isin gaafadha like share gochuudhaan na jajjabeessitanii asiin nageessanii ammallee na biraa nafinaadha galatooma isiniin jedha. Ingidee daraartuun irra maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu walaloo ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufe. Walaloo sunis maal jechuun keessaniin oolu walaloo qubeeti. Walaloo qubee jedhama mata dureen isaa mee gurra naaf ergisaa ijaan na ilaala. Anuma duukaa waa olii naa dubbisnu. Walaloo qubee jedhama mata dureen isaa. Walaloo qubee eegan si baradhee. Ergasii baradhee afaan koo furee ergasii baradhee afaan koo furee aa jedheen jalqabee qubee koo baradhee haa jedheen jalqabee qubee koo baradhee baa biyya dhabee ture seenaa irraa argadhee baa biyya dhabee ture seenaa irraa argadhee caan cuqursa halagaa kan bara hedduu baradhee cuqursa halagaa kan bara hedduu baradhee caan chaachaa jechaa gulufee chaachaa jechaa gulufee diina koo qabadhee chaachaa jechaa gulufee diina koo qabadhee daan duraanuu barachuu fi hundee kootiif seenaa dhaan dhibee wallaalummaa utubaa dukkanaa dhaan dhibee wallaalummaa utubaa dukkanaa eboo waaqa qusnee eboo waa qusannee eboo waan qusannee eboo waan qusannee hundatti gadhiise eboo waan qusannee hundatti gadhiise faan fajii walbummaa kiyyaa lafaa kaase gaan gadda saba kootii jiruuf deebise gaan gadda saba kootii jiruuf deebise halagaan nu fixee nutti mootii ta'uuf halagaan nu fixee nutti mootii ta'uuf haan ija koo baradhee ija koo banadhee ofirraa ittisuufi ija koo baradhee ofirraa ittisuufi jaan jiruun wallaalamne nama gadi taane jiruun wallaalamne nama gadi hin taane kaan kiyyoon nu dhukkube ba'aa tabbaan baanee laan lallabnee iyyine hunda tokko hin taane laan lallabnee iyyine hundaan tokko hin taane maan mallattoo tokkummaa sirna walqixxummaa naan numa addaan facaase nurraa fayyadamaa nyaman fira taane osoo beennu diinuma oon afaan oromoo qabna afaan saba beelaa paan botolikaaf seenaa ittiin qindeeffannaa paan paartii onnee dhufa isaan aamna onnee dhufaa isaan aamna jenna qaan qubee liqii qabne barree wal barsiifna raan reerroo dabaa alagaa ofirraa buqqisna reerroo
roorroo dabaa halagaa ofirraa buqqifnaa ofirraa buqqisnaa. Saan seenaa kennaa dhufne seenaa kennaa dhufne kan alagaa baruun jedha. Shaan shirraa nutti deemu osoo ilaalluu garuu shaan shirra nutti deemu osoo ilaalluu garuu jedha. Tattaafataa tottoffataa jirre baasee yoomiyyuu hin goyoobsinu uummata isaa caalu hin jiru jedhanii ni jiru jedhanii vaan impiristii taanaan qaama nu fixanii waan wallaalummaa nuun jedhu ayyuu kennaa fixanii ayyuu keenya fixanii xaan xurii doofummaatiin sammuu nu duuchanii yoon hin mormatte yaan yoo inni mormate yakkuma nu godhani zaan zoodii wal dhalchisiisu numarra ta'anii haan afaan saba guddaa kan Afrika ba'aa ta'uu saba keenya seenaa raagaa ba'aa ba'aan barataaf barattuu walqabatanii yaa'anii abaacaa jedhanii ittiin lafaa ka'anii callifnee hin teenyu waa'ee afaan keenyaa deebii argachuufi quba itti keenya daan deebii gaafii keenyaa mootummaa harka jira deebii gaafii keenyaa mootummaa harka jira afaan oromootti jijjiiruu afaan oromootis hojiittaa jijjiiru eeyyen jedhee fudhachuun dirqama isaati afaan hojii keenyaa gaafii uummataati faan fayyamtee bareeddee dhiiga goota keenyaa qeerroo hedduu fixxee barumaa dhiyaatti gaan gaafii saba keenyaa jabaadhaa deebisaa maaliif uurtuu akkuma waraabessaa haan ayyuuf beekanii akka qubeen geedanii hundinuu of eegaa laan imimmaan harcaasanii bowanii afaan keetinii boollatti yaadadhu dhiiga lammii keetii jaan jalqabneeti jirra
jaan jalqabneeti jirra waa'ee qubee keenya ishii barri sabbooluu ishii bakkarii sabbooluu goota saba keenya ishii sabbooluu ishii bakkarii sabbooluu goota saba keenya kaan kallattii hundaati qeerroo wal fuudhanii hayyuu kee kaasanii ayyuu kee caqasii baruma baraanii karaa itti baafadhu maaluma malanii laa lammiif jedhee du'a waliif taane tokkummaa jiraadhu tokkoon tokkummaan jiraachuun maalumaaf dadhabnee tokkummaan jiraachuun maalumaaf dadhabnee maan miira saba keenyaa maaliif hin taane biyya keenya irratti maaliif abbaa hin taane biyya keenya irratti maaliif abbaa hin taane naannoo oromiyaa biyyattii kan keenya afaan oromooti afaan hojii keenya oon oromoo tokkumsee abbaa qeerroo keenya Jawwar Muhammadiidha goota saba keenya palaappilanii biyyattii hundinuu walii jiranii afaan saba kootii guddisuu madaalanii qaan qeerroof qarreen jaarsaaf jaartii kaasanii afaan keetiin barachi dagaarsi raagaa hedduutu jira waa'ee afaan kanaa qeerroo fi qarreen fudhadhu amaanaa saan seenaa hin dagatu aarsaa goota keenyaa tokkummaan jijjiiranii bakka yaanne geenya taan tattaaffii cimsinee sammuu aroomsanii duunee banna malee gadi hin jennu diinafi uummanni oromoo kan keessaaf kan alaa gaafii saba keenyaa kan afeetu caalaa vaan investii jirra qubee kana keessaa goota hedduu dhabne kan dhumaan rabsanii waan waraagama qalanii kinoo nama taane ajjeefamaa turre kanaanis biyyaa baane xalaan
xalahaan seente dura biyya keenya asii biyya keenya dura biyya keenya oromootu baase isa biyya keenya nafxanyaaf wayyaaneen har'as diina keenya nafxanyaaf wayyaaneen har'as diina keenya yaa rabbii tokkumsi oromoo saba koo dukkanni arraa kuni ni ifa gaafa tokko dukkanni arraa kuni ni ifa gaafa tokko zama hin barannu nuti ciqici afaan saba guddaa afaan hojiittiki walaloon kiyyarree asumatti xumurama waan nama waliin turtanii fi guddaa tokko galatoomaa yoo isinitti tole like share gochuun dagatinaa laayikiin keessanirree na jajjabeessaa dogongora kiyyarree komentii jala naa kaa yoo isinitti tole like share gochuun dagatinaa waan na waliin turtanii guddaa galatoomaa baay'een isin jaaladha baay'eenis kabaja lammii koo oromoo koo na jajjabeessaa amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naaf turadha baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja walaloon kiyyarree asumatti xumurama na jajjabeessadha yoon dogongora koo komentii jala naa kaadha na sirreessa ay kun dabee jira kana sirreessi naan jedhaadha sinifa walaleessamoo walaloo adda addaa isinii dhiyeessa qophiittan jira jechuudha shaakalaan jira na akkasisiniin jedha walaleessituun qopheessituun walaloo kanarree qindeessituun daraartuu tuubiti kanaafuu itti fuufa jechuudha walaleessuudhaa fi shaakalaatan jira ammalleedha na jajjabeessaadha isiniin jedha yaa'u kaa dogongora qubee yookiin yeroon dubbisuudha fi asitti bakkatti na sirreessa jechuudha qowadhee sirreetti akkasiin dalagaa madaamii kanas dalagaa akkasumaan yeroo dhabeetan malee akkasiin bakka sirriitti dubbisuudhaaf na shaakala jechuudha karaa fuulduraatti ammaaf immoo bakkanitti dogongore na sirreessaa isiniin jedha waan waliin turtaniif galatoomaa baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja turtii gaarii baay amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura